dhagayi waa si dhaama. Waan booda si ta'uudha taa'uun adaama, maaliif kuffiftammee tarbiyaa islaama? Yaa obboleessa koo, dhagayi waa si dhaama. Waan booda si ta'uudha taa'uun adaama, maaliif kuffiftammee tarbiyaa islaama? Waan silaa ilaaluun nurra tahe qaanii, nu biratti har'a qarooma taanaani, manatti galfannee televiziinaani kanaan leenjisaarra nu har'a ilmaani diinka kufaa jiruun bararra numaani. Kun ka dalagamuun anumaa simaani, mukni hidda jirraa marguun eessumaani? Gaafa ufii deemne asirraa du'aani, eenyutti haafume islaamummaani? Har'a kaan alleenjifnaani ilmaan taate awaama, maaliif dagatame tarbiyaan islaamaa? Waa'ee kaanaa kana anutu dhagahee, ufii koon ilaalle qaamaan bira gahee, nama ijaan argee yaada itti tahee irra uduun kun malee nagahee, jazaasaa kafalu gooftichi ol tahe. Hunda keessaa wanti raajinatti tahee, manni islaamaa guutuun har'a kana tahee, maatiin kana laala warri gabbahee, warra ofirraa eegaa gurraa lakaahee, gariin sanuun qabu waliin laala taa'e, halkii boru rabbiin ibiddaaf lakkaa'ee, jara qullaa yaa'u satrii lafa kaa'ee, as taa'ee daawwata mirkaanee si'aa'ee, kanarra leenjisa maatii bira kaa'e, islaamummaa ala kaa'e, bakkatti baafate jaama, maaliif dagatame tarbiyaan islaamaa? Yaa obboleessa koo, dhagayi waa si dhaama. Waan booda si ta'uudha taa'uun adaama, maaliif kuffiftammee tarbiyaa islaama? Bara islaamummaa mana keenyan seenne, akka meeshaa qonnaa mana jala kenne, warri qara illeen himuu qofatteenne, warri dhaga illeen akkuma dhageenne, hojitti jirjiiru eenyullee hin dandeenye. Yeroo walla kennu saffaa saffaan teenne, daawammaaf godhamaa dura osoo beene, waan beeynu waan asii walirraa dhageenne, ala dhiisuu baanne osoo manaan seenne, karaa rabbii irra deemne gad dhaabbanne istiqaama, maaliif dagatame tarbiyaan islaamaa? Bu'uurri diin keenya asirraa eegala, keessattuu jabaadhaa yaa warra magaalaa. Dubbiin kun kallattiin mataa keessa laala, ilmi badaa jiru harki irra caala ijoollee magaalaati sababa wallaalan, akkaataa jallinnaa filme irraa laalaa, kaayyoo warra badii dhibbaan dhibba dhaala, jara badee kaahee deemu qaama saala, mataatu teehite akka dalluu gaala, jararraa jiraatu abarsi labbalcala, ilmaan dajjaal dajaajiila agartan kaakunuu qaama, maaliif dagatame tarbiyaan islaamaa? Yaa obboleessa koo, dhagayi waa si dhaama. Waan booda si ta'uudha taa'uun adaama, maaliif kuffiftammee tarbiyaa islaama? Manatti qaraanaan ilmaan sunna badee, warratu mijeesse mana keessaan gadi, kanaaf dirree bahe zinaan guyyaa adii, gaanya tokko malee mul'ate fasaadi. Manatti galchitee farra abbaa faati, akkaataa hojiisaa viidiyoodhaan laalti, sabiyyummaa irraa kanaan lafaa kaati, hojiin mirkaneessuu booda alaan baati. Maasiyaan kun hunduu kan haadhaaf abbaati, guyyaan gaafi ammoo guyyaa qiyaamaati. Maaliif yoo nan jette, waan qabatamaati. Gaafa rabbiin siif kennu dhiira dubrammaati, guddisisin jennaan adaaba islaamaati, natammoo guddifte adaaba qaanaatiin. Gaaf duraa dhalatu inni ilma namaati, wayita si biraa bayu akka hayawaanaati. Tarbiyaatu bade sababa qaanaatiin, qaanyaa tokko malee akka feete taati. Kun eenyu yoo jette, ilma muslimaati. Maqaa yoo gaafatte, maqaa sahabaati. Leenjiitti hin kennine gama ibaadaati, akka nannu harkaa diigame hayaati. Kun waan salphinnaati gartan qiyaamaa, maaliif dagata? هيا بلجنك يا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وحده، الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. إخواني الكرام، سلام من رب العزة والجلال عليكم ورحمته وبركاته. Warreen salaamtaan aan jechaa jirtaniifis وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Hunda keessanuu bakka jirtanitti nagaa Abrahaamanii rabbii isin irratti haa jiraatu. Obboleeyyan kiyya, rabbiin baga guyyaa kabajamaaf jaalatamaa kanaanillee isin gahe. Guyyaan kun kan milkii, kan jaalalaa, kan guddinaa, kan dagaaginaa, kan walabummaa, kan bilisummaa, Kan nasrii diinii duniyaa keessatti harkannu Rabbiin nuuf haa taasisu isiniin jecha, insha Allahu ta'ala karaa mata duree sagantaa teenyaatti waliin ichi ceena. Beengada darsii dabarte keessatti akkuma yaadattan nama fuudhuu qabdan, nama fuudhuu hin qabne hanga tokko isiniif himeetiin ture. Isaan sanirraa kan hafe nama lama moo sadii isin himeetiin insha Allahu ta'ala waliin karaa sagantaa irraatti ceena. Namni fuudhuun nurratti haraamii jara hanga dheengaddaa osoo isinitti aansuudhaan, intala takka hiitee eega nikaan kee irraa dhumee baatii sadeen si iddaa lakkaawwattee gallakkiftee homaa irraa fixattee booda, hanga isiinis nama biraa heerumtee atillee nama biraa fuututti itti deebitee fuudhuun haraami jenna. Itti deebitee fuudhuun haraami. Akkasumatti jaartii namaallee fuudhuun haraami. Nikaan nikaa gubbaa hin hidhamu. Kanaaf jaartii namaa ta'e heerumtee nama jala jirtu tan nikaa namaa qabdu fuudhuulleen haraami. Akkasumas dubartii hiikamtee iddaan irraan dhumin, tabaatii sadeen san hin lakkaawwatin, ta hiikamtee mana isaanii taa'uudha jirtu sanillee fuudhuun haraami. Hanga baatii sadeen sii lakkaawwattee fixattutti chi booda abbaan fedhe fuudhuu danda'a. Jaarsuma sii deebi'uu hin taane malee jechuudha. Jaarsisii yoo namni biraa fuudhee nama biraa sanii wajjin waldanii keeysii kan taate itti deebi'uu danda'a. Tan ammoo na halaaleessi jaanii jaartii takka hoggaa hiikanii itti deebi'uu fedhan, akka godhan warri keenya. Jaartii takka hiikanii yoo isaan marartee itti deebi'uu fedhan, nama biraatti har'a nikaa godhanii fi halkan tokko wajjin bulee halaalee isaa jedhanii jirti, beektaa? Halkan tokko wajjin bulee gallakkisaa fi halkan tokko wajjin bulee siikee jee gallakkisa, itti deebi'ee kaduraa san fuudha. Hin jirtu wanni akkasii. Wanni akkasii hin dalagu, obboleeyyan kiyya. Wal fuudhan, akkuma sirrii wal fuudhan, waliif halaaleessina jedhanii ta'u wal fuudhanii halkan tokko wajjin bulanii wal gallakkisan sanii shari'aa teenya keessa hin jirtu jechuudha. Yoo abbichi isii lama fuudhe kun ifii jibbee wal dadhabanii addaan bahan, ati jaartii duraanii tahiite san itti deebi'achuu dandeessa. Ammoo naaf halaaleessetteen jaarsa isii jalaa baafattee fuudhuu hin dandeessu jechuudha. Kana insha Allahu ta'ala kanaan galma waliin laallee waliin ichi ceenaa kara sagantaa teenyaa. Akkuma beekamu, obboleeyyan kiyya, asbaabota yookaan sababaa waan zinaa baay'isanii hedduu isiniif himeetiin ture. Warreen akka aanaatii fi akka sababaatti asii olitti fuudhuun isinirratti haraam ijee isinii hime san, namni ziyaaruudhaa fi bira taa'uudhaa fi wajjin haasa'uu fi akka hundaa'uu ta'uu ni danda'a. Maaliif jennaan, namni fuudhuun siif haraamii hundi, namni ati itti heerumuun sirratti haraamii hundi wajjin jiraachuu dandeessa, ziyaaruullee dandeessa. Aanaa kee waan ta'eef jecha, waan mahaarima kee, aanaa kee, nasaba kee waan ta'eef jecha. Warreen ammoo kanaayichii hundaa'u irraa fagaachuutu nama barbaachisa. Warra kanaayichii hundaa'u irraa fagaachuu nama barbaachisa. Jammaanni keenya kadiiraa wanni hubachuu qabdan, shamarraniin asii olitti fuudhuu hin dandeessan isin irratti haraam isiniin jeessan, hangisan ziyaaruun isiniif halaale. Waan saniichi hundaa'uu irraa fagaachuudha qabdan. San keessa intaltee bootii fi teessuma afaan taateeraa afaan hin jiran. Saniifuu tanallee akka qaadhimaa teessaniitti yookaan akka nama fuudhuu dandeessanii ilaaltanii ziyaaraa isii irraa fagaachuutu isin barbaachisa, inshaallah. Har tokko wanni zinaa nu baay'isuudha jiru, obboleeyyan kiyya, dhiiraa fi dubartii wal lagachuu dhabanii yoo wal harkan, namni hoggaa walitti dhufe wal ziyaaruudha. Dhiiraa fi dubartiin walirraa qorrifachuun dhabamtee irraa akkuma dhiiraa fi dhiiraa tokko laalamtee, namni yoo walitti dhufu waluma ziyaaruu, wal dhungachuu, waa hedduutu jira gaa. Mee share godhaatii qaceelloo wal biraan ga'a, inshaallah. Share godhaatii wal biraan ga'a. Akka ajaa'ibaa waan kanarraa haasofne har'a, waa'uma ziyaaraa irraa haasofne har'allee, insha Allahu ta'ala. Waa'ee ziyaaraa, dubartiin islaamaa eenyu ziyaaruu qabdi, eenyu dhiisuu qabdi, shabaabni islaamaa eenyu ziyaaruu qaba, eenyurraa fagaachuu qaba, waan jiru qofarraa haasofna. Dachii Rabbii hunda haraam gootee fitte naan hin jina. Haraameessite waan hundinuu jalaa fitte jettanii natti mufatina, insha Allah. Waanuma silaa jiru gartee waan irraa fagaachuu qabnu, waan nuu tolu hundaafuu Rabbiin subhaana wa ta'ala halaal nuuf godhe, waan hin tolle qofatanni haraam nurra godhe. Waan sababaa isiitiin badi geenyu hundaa haraam nurra godhe. Waan sababaa isiidhaatiin milki geenyu hundaa ammoo halaal nuu godhe. Galanni isaan badin. Kanaaf insha Allahu ta'ala awwaan takka illee Rabbiin isin halaaleessitaniin isin irratti haraameessuu hin qabu. Waan Rabbiin isin irratti haraameessillee jaalalatee isiniif taniin isin halaaleessuu hin qabu. Ta Rabbiin haraameesse isin jaaladhullee haraam ijeetumaan isin hima. Itti rakkadhaa malee haraam ijeetumaan isin hima. Ta Rabbiin isin halaaleessillee anilleen isinillee walumaanuu ittiin gammannaa, waliif himuun barbaachisaadha. Kanaaf insha Allahu ta'ala dachii Rabbii hunda haraameessitee fixxee wanni sirraa hafte hin jirtu, maalitti mataa qabannaa akkan jenne jechuu barbaadeete, insha Allah. Kanaafuu insha Allahu ta'ala share godhaamee wal biraan gagga'aatii wal afeera yoo Rabbii keenyaan taate. Obboleeyyan kiyya, badiin bakki hedduu akkaan nu seenuudha jirtuun dhiiraa fi dubartiin wal lagachuu dhabee, namni akkuma deemutti akka jirutti, akka ilmaan abbaa tokkoo, ilmaan haadha takkaa kan mana tokko gabbobba'utti wallaala. Hawaasni keenya kun akka ilmaan haadha abbaa kan mana tokko gabbobba'u akkasii wallaala. Waa jaalala taatu, waa gara laafina taatu hin beeku waan kana. Waa jaalala taatu, waa gara laafina taatu hin beekne. Namni keenya wal lagachuu fi walirraa jechuun hin jirtu. Dhiira haa ta'u, dubartii haa ta'u, haala wasaala wal agarraan harka wal fuudhan akkasii jira mimma. Ceekuudhaanillee akkasii wal dhadhawan, ka fedhe mormaa waliin maramaa, ka fedhe fuula dhungata. Yaa subhaanallah, yaa subhaanallah, waan kana akkaan eeggachuu qabna, obboleeyyan kiyya. Gurbaan tokko guyyaa tokko intala takka dhungatee, intala takka dhungatee ce'aa nabii Rabbii dhufe rifatee, "Yaa ergamaa Rabbii, zini diliin dalagee, diliin dalagee, kama abbaa kiyyaatiin taajee dhufee," nabii keenyatti iyyate. "Maal balleessite?" jedhanii nabiin keenya gaafannaan, "Intala takkaan dhungadhee dhufee," jeen. Baramma nuti waan takkatti ilaallu waan kana wahuma nagayaa takka nu fakkaatti, wahuma nagayaa takka nu fakkaatti, waan jaalalarraa wal dhungannu fakkaatti. Jaalala kara biraa osoo hin taane, jaalaluma Rabbii, ta obbolummaa, ta firummaa, tan lammummaa tanumaa wal nu ziyaarsisu jiraaf teenya malee waan kana haraam ta'uu siidhaan beeknu. Ka wal ziyaarulleen ka badii biraatiif wal ziyaaru isaa wal ziyaaru, kaanis jaalaluma lammummaatii fi tana tanaaf wal ziyaarra fakkaatti, hamtuun fakkaattu. Walaakin wanni kun hamtuudha, obboleeyyan kiyya, musiibaa akkaan hamtuuti. Gurbaan ergamaa keenyaan akkamiin ta'a jetti waannaan, nabiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam, "Ee, dhuguma dilooytee jirtaa. Aqimi salaata xarafay nahar wa zulafan min alleyli, innal hasanaati yuzhibna sayyi'aat. Yaa namana, qabbana lamaan keessaa akkaan salaata irra jabaadhu," jedhanii nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. "Salaata subii fi asrii akkaan jabeessi, istighfaaraa fi Rabbii kee kadha jabaadhu, waan kanarraa tawbadhu," jedhaniin jechuudha. Toltuu yoo daleeydee tawbattee, badii takkarraa toltuun ati tawbattee Rabbii keetitti achi garagaltu san hamtuu ati silaa daleeyde hundaa'uu sirraa ooftii jedhaniin jechuudha. Kanaaf obboleeyyan kiyya, waan kana waan laaftu takka laalleetuma akkanumatti deemu jirra malee wanjala isiitii fi hamtuu isii maal akka taate hin beekne. Beekuun barbaachisaadha. Gosummaadhaa fi lammummaan as keessa hin jirtu. Jaalaltii biyyummaadhaa hin jirtu, as keessatti hin daleeydu. Shari'aa Islaamaa keessatti biyya takka irraa waliin baqanne, tanaaf kabajnee wal ziyaarre. Lammii takka nuti walitti, ilmaan abbaa tokkooti, tanaaf wal ziyaarre. Biyya takka irraa waliin yaanee fi ganda tokko waliin dhalannee waliin guddanneen hin jirtu wanni kana. Kanaaf wal eeggachuun barbaachisaadha. Dubartiin Islaamaa eenyu ziyaartee eenyu dhiisuu qabdi? Shabaabni Islaamaa eenyu ziyaaruu qaba, eenyurraa baqachuu qaba? Waan jiru insha Allahu ta'ala waliin laalla. Arra yoo laalte, naannawa ati jirtu yoo kan to'attu taate yookaan kan waa odeeffattoo taate, naannawa hunda, magaalaa jirtu hunda keessaa iddoo uummanni keenya jiru bakka takka takka yoo taate malee, goojjoon shiishaatii fi goojjoon barcaadhaan hidhamamti jedhumaa hin. Bakka jimaan hin jirrellee shiishaa jira, gaayyaadhaa jiraami. Bakka jimaan jiru inuu jimaa jiraahu. Jimaadhaa fi waan kanarratti shabaabaa fi shamarran wali qabamuun numa oolle. Dargaggootaa fi dubartoonni wali qabamuun isaanii numa oolle. Yoo wali qabaman kana gaa hoggaa waliin dhufan, keessaafuu warri akkaan wal jaalatu ni beeytanii, warra waan kana naanneessu, warri akkaan wal jaalatu walleenuu imaana qalbii, wallee imaana jaalalaa kana qaceelloo qalbii nama nagaan se'a. Warri kaan wal jaalatu warra waan kana naanneessudha. Warra shiishaa dhuguu, warreen gaayyaa harkisu kana, warreen waajujjuu kana hedduu takka jaalala isaa walii qaban yoo laalte si ajaa'ibsiisa. Jaalala isaa walii qaban yoo laalte si ajaa'ibsiisa. Walaakin jaalala karaan bade malee, jaalalti Rabbii jecha wal jaalatanii, diin Rabbii irra wal jaalatanii, haraam irraa fagaatanii, halaaliin waliin hojjetanii deeman, arrallee borullee gaaddisa qiyaamaa arshii Rabbii jala waliin nama teessifti, guyyaa aduu malee gaaddisni hin jirre. Taan ammoo baaxil irratti, barca bocol, shiishaa irratti, gaayyaa irra walitti dhufan tun akhiraa miti, asitti waddaan nama baafti, guyyas illee diina waliin nama gooti. "Alakhillahu ba'duhum libaadin aduwwun illa almuttaquuna," jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Warreen asitti badiirra wal jaalatan, warreen haraam irra wal jaalatan, warreen waan hin taane irratti, barca bocol irratti, shiishaa irratti, waan aarsan aarsan tana irratti wal jaalatan, guyyaa qiyamaallee wal aarsanii harkaa walii hin dandeenye, jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Walitti aaran, wal aarsan, harkaa walii hin dandeenye. Nama jibbitu harkuma isaatu hin feetu. Nama jibbitu tokko harkaa isaallee hin dandeessu. Akkasi harkaa walii hin dandeenye, jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Rabbiin nu hima kana. Kanaaf duuba obboleeyyan kiyya, barca bocol waan jaamu kana irratti yoo walitti dhufnu, shabaabaa fi shamarran harka wal fuudhan, malla wal dhungatan, ceekuu wal dhawan, mu'aanaqa wal godhan, waa hedduu takkaa jira. Kun hundinuu, wanni kun garam nama oofa? Wanni kun garam nama harkisa? Wanni kun garam nama? Waan kana laaluutu barbaachisaadha. Insha Allahu ta'ala kanarraa duba kaanee, yoo Rabbii keenyaan taate, akkanuma nama hundaa wajjin barca bocol irratti, shiishaa irratti, goojjoo moggaa yaanee, harka wal dhooynee, wal ziyaarree, waliin akka feene ta'uun kun kara zinaadhaatichi nu harkisu jira, obboleeyyan kiyya. Wanni kun ammas ifumaafuu harka wal fuudhuun tun zinaarraahi. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam, "Ijji lamaan zina gooti, zinaan ijaa haraam ijaan laaluudha," jennu. Harki lamaan illeen zina godha, zinaan haraamii dubartii haraam takka harkaan qabachuudha jennu. Miililleen zina godha, kara halaal ittiin deemuudha jennu. Gurri akkasii waan haraam ittiin dhageeffachuudha jennu. Arrabni akkasii waan haraam ittiin haasa'uudha jennu. Harka dubartii fuudhuun zinaarraa ta'uu hubachuu qabdan, obboleeyyan kiyya. Qaamni namaa hundi zina godha. Waan harkaa fi ijaa fi arrabaa fi gurraa fi jarreen kun hundi irra walii galanii, miililleen deemee itti dhaqee, achi booda qaamni saalaa dhugoomsa malee, dura osoo nama tokko ijaan hin laalle, osoo wajjin hin haasoyne, osoo harkaan hin qaqqabanne Namni kara san numaa'uu hin yaadatuunis hin deemu. Nama hin beekne tokkotti ilmi namaa badii dalaguudhaaf shaakala hin godhu. Dura wal baranii achi booda kara badiidhaa waliin deeman malee akkama lafaa kennanii badiin dalagu. Harka wal fuudhuun, waliin ta'anii waa dhuguun, waliin ta'anii waliin kun hundinuu waan kara san haala san nama mijeessee karas nama ofirraa hin. Duba kanarraa obboleeyyan kiyya, kana keessatti nuti maal godhuu qabna waan jiru laaluutu nama barbaachisa. Gaaf tokko biyya teenyatti ni beektan gaa, goojjoo xinaatii janiitti ijoolleen mogga yaatee dabtara wajjin gara gaggalchitee waa lallaalti. Kitaaba wajjii xannaanettee dubartiillee deemti, dhiirtillee deemti. Dhiirti goojjoo xiqqoo jajjaarrattee kana mogga moggaa qaqqabdi. Achi dhaqanii biratti xannaaniimi, achi dhaqaniitti waliin xannaan. Eessa deemtan tan numa janii warri xinaatiif hin deemetti. Eessa deemta? Xinaatiif hin deema. Booda gaafa xiqqoo turtee turtu tagaraan guutamte harkan. Maali mucaa maaltu kanaan gad dhufe janii hoggaa wanna jaan dubbiin ichirraa kaate. Goojjoon goojjoo xinaatii irraa jijjiiramtee goojjoo xifaatii taate jechuudha. Goojjoo xinaatii irraa jijjiiramtee goojjoo xifaatiidhaa taate. Goojjoo itti xannaanii miti, goojjoo badiitti dalagan taate jechuudha. Kanaaf akkuma hadiisa keessa nabiin keenya nu himan, dhiiraa dubartiin takka qullaa kophaa yoo duwwaa waliin bahan, sadaffaan isaanii sheeyxaana. Isiin bareecha ija isaatti, isa ija isii bareecha, wanni takka illee hin jirtu, maasalaama. Kanaaf insha Allahu ta'ala waan kana hundarraa baqachuu nu barbaachisa. Namni dubartii wajjin taa'uu qabdu, namni isiin ziyaaruu qabdu eenyuuf eenyu? Kana waliin laalla insha Allah. Kana waliin laalla. Kana waliin laalla insha Allahu ta'ala. ليس لها ليس للمرأة أن تسافر إلا وليها ومحارمها جا. Dubartiin namni isiin ziyaaruu qabdu haadha abbaa isiidhaati. Tokkoffaa irratti haadha abbaa isii ziyaaruu qabdi. Hasanii achi aanaa isiidha. Nama isii jechuu abbaa mana isii irraa gakkaasi obboleessa isiitiin namoota kana kana ziyaaruu qabdi. Nama kana achi irraa fagaachuu qabdi jedha. Insha Allah namoota isiin ziyaaruu qabdu tokko tokkottiin isiniif lakkaawa. Tokkoffaa irratti abbaa manaa yoo qabaatte, yoo abbaa manaa hin qabaanne abbaa isiitii fi obboleessa isii ziyaaruu dandeessi. Yoo abbaa manaa qabaatte, abbaa mana isii nama hunda duraa namni isiin ziyaaruu qabdu abbaa manaati. Har'a abbaa manaa namni ziyaaruu ni odan. Abbaa manaa namni ziyaaruu ni takkata. Raaziyaa takka Faaximaa nabii tajansan takka takka akka harree adiitti argamti malee hin jirtu. Abbaa manaa ziyaaruu irra xiyyaa tokko kamataa jala ciree shanshalata morma kaayyatee karaa kanarra deemu kamaraataa fakkaatu tokko yoo gabbaatee ziyaartee irra gammadde, akkasitti irra gammadde. Walaakin ammoo abbaa mana isii ziyaartee silaa qalbii qabbaneessite hedduu sawaaballee argatte. Sawaaballee argatte. Miskiinticha kana quban qaban jechuudha. Hayyee, jaarsa kee ziyaaruu dandeessa. Abbaa jaarsa keetiillee ziyaaruu ni dandeessaa jenna. Akka Ibnu Teemiyaan asirratti nu lakkaawetti, insha Allahu ta'ala waan isaan lakkaawan kanarraa hin illeen isiniif lakkaawee rabbii keenyaan taate. Ibnu Teemiyaan akka jaanitti abbaa Ibnu Teemiyaan jedhame, Ibnu Baaz jechuu kiyya. Abbaa mana keetiitii fi abbaa abbaa mana keetii, akkasumatti abuuhaa waladuhaa, abbaa keetii fi ilma kee, akuuhaa wa ammuhaa, adeera keetii fi obboleessa kee, jarreen kana ziyaaruu ni dandeessa. وكذا المحارم من النساء, dubartoota irraa abbaa feetillee taanaan ziyaaruu ni dandeessa. Akka dhiiraatti abbaa mana keetii, abbaa abbaa mana keetii, abbaa kee, ilma kee, obboleessa kee, adeera kee, eeysuma kee, jarreen kana ziyaaruu ni dandeessa. Jarreen kana ziyaaruu ni dandeessa. أما أن تسافر زوج أختها, jaarsa obboleessa keetii faa ziyaaruun hin ta'u. Obboleessitiyya, jaarsa obboleessa keetii ziyaaruun hin ta'u. Jaarsi obboleessa keetii yoo rabbiin ittiin godhin obboleettiin tee jalaa duute yookaan obboleettiin tee yoo hiikamtee jalaa baate si fuudhuu danda'a. Si fuudhuu danda'a jaarsi obboleessa keetii, jaarsi obboleettii teetii sillee fuudhuu danda'a. Obboleettiin tee yoo jalaa duute yookaan yoo jiruun addaan bahan, isii gallakkisee isii wajjin adda baanaan, oduma isiin jirtuu isii gubba si fiduutu haraame malee ati jalaa isiin si jalaa baanaan ati gubbaan si fiduun isaaf halaali. Kanaaf jecha jaarsi obboleettii teetii hanga yerootiif sirratti haraam ta'e malee, hanga yerootiif ati isarratti haraam taate malee zalaalamiifi miti. Zalaalama ati isarratti haraami miti. Yeroo hanga takka booda si fuudhuu danda'a. Akkuma inni obboleettiin ta'e baanaan yookaan duutee dachi gallaan atiitu qaadhimaa isaati si fuudhuu danda'a jechuudha. Akkana. Hayyee, jaarsi obboleessaa nabiin keenya صلى الله عليه وسلم gaafatamee ture. Yaa ergamaa rabbii, dumaashii jedhiniimi biyya teenyatti akkasii bara dumaashiidhaan jaartiin obboleessaa dumaashii jedhin, dumaashii irratti ol seenuun akkami jedhanii gaafannaan, الحمو كالموت jan nabiin صلى الله عليه وسلم.